Umrii kiyyamoo Kanisa kaati barbaaddu umrii waggaa meeqaati? Nama waggaa meeqaa? nama waggaa 45 haga 50 jidduu haa ta'u xiqqishuu isii nama yaada fuudhe. Nama 45 haga 50 jidduu umrii waggaa 45 haga 50. Kuni galmee keenya keessa hin jiru har'aaf. Ishi galmee inti keessa bakka ka haga umriin waggaa 35 haga 40. Hanga 40 miti yoo 40 ta'e 40 jee yookiin 30 jee tokko yaami. Ishi ba 30 barte ishi bakka 30 haa ta'u ka ijoollee magaru. Rifeensi isaa malaataa moo rifeensa haa qabaatu? Mataa. Silaa Itoophiyaan asii eegala bar warri Itoophiyaa guutuun parsantiin 90 asii eegala waan ta'eef haasii moo haasii feete laayima. Rakkoon qabu mataa homuullee ka irra hin jirre qulullu. Biddeen itti qicuu deemta moo? Makki hojii keenyaadhu. Rakkoon qabu. Koofiyaa birraa qabu. Eeshaa ta'u rakkoon hin jiru wantidha. Qabeenya isaa hanqami qabeenya nama jiddu galeessa moo miskiina moo tujjaara moo akka diyaaspooraa manaama. Lakki qabeenya qabaachuu qabaa qabeenya makiinaa qabaachuu qaba mana magaalaa qabaachuu qaba nama ammallee moo qabeenya qabaachuu qaba walumaa galatti abbaa qabeenyaa ta'uu leeta baatu garuu ulaagaa haga manaa isa barbaachisu makiinaa manaa waan ittiin olii gadi shirshir jennu kan mana kana qabaachuun dirqama isaati. Ati yoo maal qabda? Waan ittiin shat jedha wayii haga sana harkarraa qabaachuu qaba. Faxara maal nyaachuu barbaadda jechuun gizee hedduu faxara kushinaa keessatti dabarsuu barbaadda moo alaafaa gabbaasee nyaachisuu barbaadda? Faxara bakka yeroo takka mana keessatti irra guddaa isaa shat jennee ganama kana qursii kana alaa kunoo qilleensa bareedaa kana fudhataa alaa irra guddaa. Inni dhugaatii solleessee timaatiin cirta jechuudha. Akkasii moo sumaa ciree qopheessitu sapiraayiz godhaan. Lakki kan lachuu amma waluma bira jechuudha waan shunkurtaa ciree inni timaatimii ciree waan zayitii xiqqii inni immoo bakka wal gargaara rakkoon qabu sun. Yoo ani yookaan laaqana dalagee inni qursii illee dalagu yeroo takka waanuma jirudha. Ati miskiina moo jiddu galeessa moo daa'ima macarrashaa nash? Maal jettee lubbu? Ati jiddu galeessa moo tujjaara moo ilumaa malaaxaa waan akka hin qabneedhaati? Malaaxaa akkasii moluu muchullaa miti kaa'u maal jedhu akka san harkarraa maqabu. Egaa tujjaarri shunkurtii si waliin cirru hin jiru jeeti yoo tujjaaratti heerumte si galee? Laala tujjaara akkasii osoo hin ta'in lama makiyyee bakka kanatti si galee tujjaara ol kutee sanii miti amma yeroo takka jiddu galeessi ni jira miti waan akkasii sani malee mara tujjaara akkas keessa lixee miti. Makakkalanya. Okay ati guyyaa sadii booda harkama kan kee kun maybe nama dullacha barbaadame waggaa 50 meeqa? La dullachan jenne abboo eegasii sirreessite miti ati dullachan jenne makiyyee maal walii galee waggaan 30 ijoollee waxaa ta'edha maal wanni jechuun barbaachisa lubbuu mee waa itti naa eebbisi. Hayyee gis takka viidiyoo bani fuula kan kee agarsiisi. Yoo amma jiraatiin ka guyyama sadii booda wayyuure yoo namni akkasii malaaxa jiraate ka mataa hin qabne namni mataa hin qabne beeyta amala qaba. Fuula kee of garsiisi. Jechi ka amma hin jira moo yoo namni jiraatiin maal godha namni biraa laalee akkasii yoo jiraate lakkoofsi tokko haa tuquun argisiisa yookaan guyyaa bira dhufa. Afaan ani aaree akka ingiliffaa haasoo nan godhin habibti viidiyoo banadhu siin jee viidiyoo banadhu. Haasee rakkoo no problem. Speak English no problem. Nee guci speak English keeffanni siiti bay. Hay maal jechuu wanta gaafa namni isiniif bakka hiree isinii bannee bakka ammas biratti dalagaa keenya dhisne waa meeqa keenya dhisne walitti isin fidu ifi walitti dhufuu diddan nuti walitti isin finne inni as teenye bay yoo jenne bay. Hoo kudii bara speak English jetti. Amma kotta warra dhiiraa galchina shamarran wanta isiniif gaafadhaa barreessaa koomanti jalatti wanta isinii gaafadhu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Maakisha.
نعم كم جرت بقى جرات باقي جرات تلين اوكي اتفقنا فيديو أتنا ما ست انترفيو قوتو فيديو باشي جل كموما اتمي وصون سين فيديو بعدني تنا سوي تنجدين بيا يي فيديو أني مو ايه سمرة قلبر وداجنتي ننجو أني نمبا ما أني ما دوك سان كابو نمبا ما وقامي كباتوري مرفو yoo fuutee jiraatte tokkoffaa namni jaarsa namatti dhuftan jaarsa namaa wanti jechan hin jiru jaarsa namaa as bira dhufanii ilaallatti hin jiru akkasuma warri jaartii qabdan dammoo mana kana dhufina yaa'iin danda'u waan ta'eef ani yaa'iin danda'u kiyyaafuu nyaadheen quufne waan ta'eef yaa'iin danda'u shi أمبر أما سيفي موفي Odamaa فيديو jaarsa kiyya na jalaa fuusistee na jalaa maal jettee xaaxaan danda'u habiibi sinii as guyyaa biraa dhufta shi أجي fuudhuuf hin dhufne jee viidiyoo gixxam jee banate hundee maal duba hayyee viidiyoo banadhaa osoo hin jeen viidiyoo banadhaayyee okay yoo turtan gadeen isin buusa Assalamualaikum. waalaikum salaam Kam negara koi mbana. ayyee kooppii liinki taaptaap godhaa gamaani kooppii liinkiin kiyyaaf taaptaapiin kiyya 57 jechuun daddafaa gabaa Ini mati ini. Wajib mati. Assalamualaikum. Waalaikum salaam warahmatullah hayyee maqaa keetillee harkaa jirra maqaa hin kiyaan qafaa fi jechuutti Mal jeti? maqaa hin kiyaan kee maqaa kee hanqaa kaawoo keetitti nuufi minje Samira Saman. Samira Saman. injiru ittiin ida'amuudhuma maqaa kaawoo hin jiru Abdu. Abdu. Samiraa Sammaan Abduu welcome jechuun barbaachisaadha isin galee maqaan kaawoo fayyadamuun godhaa beektan isin yoo baddanii waan namaa qabdanii baddamee bi abbaa keessan meebi ahaan ho'isan dubbisuu dandeenya isin galee waan biraatti fayyadamu. Aye. Okay. Sila umri dubartiin gaafannu because nama bocanii amma yoo gaafanne rakko lola addunyaa sadaffaa tokko fa'a jalatti. Marraku qaba min ችግር አለው? Sagalee muuyit godhi jeenka achi warra asii hojjetu. Masi xiqqoomi sagalee. Shukran. Haftee jirta haloo. እሺ አመኪ amma umrii keetirraa kana booda umrii dubartiitillee ni gaafanna hayyee umriin kan kee meeqa? ani soddom Isa dhugaa soddom isa dhugaa dubbadhu 30 taatu. rabbi soddoma Wayne harka dhaafi. Bravo nama yeroo duraati umrii isaa himate ትክክለኛ osoo ni deeni son irrisin micoota na maashaallah rabbi si aguddisu jaan zilatti barakallahu lakuma jamaa bainakuma fil khair eeshi waggaan isaa omeeqa haati barbaaddu hatti heeruu barbaaddu soddomii shanii haga afurtama bas afurtama waggaan isaa 40 ta'uu qaba. Okay. Bareedina isaa akkamii waan nama akkamii barbaadda himadhu? bareedinni isaa በአማርኛ ላውራ ጥቆ ችግር የለውም Afaan Oromoon beektu? ግን በሀገሩ ሙሉ akkasitti ibsuuf xiqqoo na rakkisa Quxura 40 naati filattee yoo beeku arbaan yawlash jechuun wanda hundi የሆነ
እንጅራም ይበቃ እሱ አይሰማም እሱ የለም አይሰብራ እንጅሩ ጋር እንደገውሬኒ አፍርታማ እንደገው እሺ ነማ ኤራ መጋለ ኤራ እንጅራም እሺ አፋን በቃ አማርኛ አውሪ ችግር የለውም እሺ አውሪ እሺ እኔ የምፈልገው ማለት ነው እድሜው 40 ቁመናው ደግሞ ከኔ ረዘም የሚል ወንዳ ወንድ እሺ ጥሩ ነው ጸጉር መላጣ ወይስ ራሰ በረሃ እስከዚህ ከዚህ ጀምር ወይስ ከዚህ ጀምር ወይስ ጸጉር ይኖር አይ መላጣዎች ጥሩ ናቸው ይባላል ግን እኔ በዛ አላምንም ይኖረው ጸጉር በኋላ ሲናደድ እንትን ይላል 40 ዓመት ይኖረው እሺ በ40 ዓመት ጸጉር ይኖር እሺ እናት ችግር የለውም ረጅም ይሁንና ቀይ ነው ወይስ ጸይም ቀይ አልወድም ፍንጨት ነው ደፈና ማለት ጥርስ ደፈና ላ ደፈና እሺ በጣም ጥሩ ነው እሺ እንትን ስታይሉ ምን አይነት ይሁን ሃይ ክላስ የሆነ ወይስ ኖርማል ልብስ እንዴት ነው አለባበሱ ምን አይነት አለባበስ ነው የምትወጂው አለባበሱ ላይ ያኔ አለባበሱን የሚያውቅ ይሆን አላ ለፈስፋሳ የሆነ ሴት የሆነ ወንድ ሳይሆን በቃ ጀነን ያለ ኮስታራ ሲቆጣ ምናምን ኮስተር የሚያኖርሽ እና እንደዛ አይነት አለባበሱን የሚያውቅ ማለት ሁሉንም ነገር አንቺን አይቶሽ ከፊዚካልሽ ምን እንደምትፈልጊ ሁሉ ነገር የሚያውቅ የሚረዳሽ እንደ ትልቅ ሰው የሚለብስ ማለት ነው እንደ ከእርሜው ጋር የሚሄድ አለባበስ የሚለብስ ማለት ነው ኦኬ እሺ እዚህ ጋር እንትን አንደኛ ሀብታም መካከለኛ ደሃ የመጨረሻ ደሃ ሽሮ ማለት ነው ደሃ ምን ላደርገው ደሃ አይደለም መካከለኛ ይሁን ሀብታም እንደዛ ሀብታም ለምሳሌ ሁሉ ነገር ኖሮት ሁሉ አንቺ ያልሽው ነገር ኖሮት ብር ላይ ኖረው ይችላል ችግሩ እዛ ላይ ነው ገባሽ ምን ታረጊያለሽ እንዴ ብርማ እኔ ሰርቼ ችግር የለውም ፍቅር እኔ በዛ አላምንም ሊኖ ወንድ ልጅ እስከሆነ ድረስ ሰርቶ ባይኖረው ራሱ ሰርቶ ማግኘት አለበት ስራ የሚወድ መሆን አለበት ብር እንኳን አለው ይናል ብር አለው እንኳን ባልል ሀብታም ነው ይሄን ካፒታሉ ሃይ የሆነ ሳይሆን እንደማንኛውም ሰው እኔንም ራሱንም ማኖር የሚችል እንደዛ ማለት ነው ምርጫሽ በጣም ጥሩ ነው በጣም ጥሩ ነው የመረጥሽው እና ሲገኝ ሲምሽን ይዟለሁ ሲገኝ እንትን እንሻለሁ አናግርሻለሁ እሺ በቃ ችግር የለውም አመሰግናለሁ ደግሞ ቴንክ ዩ ችግር የለውም እሺ